Ashama jira jirtu hordoftoota fi kabajamtoota daawwattoota kiyya warroonni taatan hundi keessan baga nagaan dhuftanii ashama jenna warroonni subscribe like share nungooni asuma like subscribe share gochuu keessan indagatina jechuudha yeroo dubartiin si jaalattu mallattoo kan beektu mallattoo kanniin beektu jedha har'a waa'ee shamarran yeroo nama jaalattu maal akka gootu isinitti himna mallattoolee gara saddeeti qabna jechuudha waliin daawwanna ka tokkoffaa lammaffaa sadaffaa jennee haga dhuma sagantaa kennaatittiin waliin hordofaa isiniin waliin ta'aa isiniin innis maal inni jechuun keessan waan hin oolle takka lama jenneetiin wal barsiisna wal dhageeffannaa achumaan subscribe like share illee gochuu keessan hin dagatinaa comment illee barreessaa isiniin saniifuu nu waliin haga dhuma sagantaa kennaa tokkoffaa maalin tokkoffaan yeroo baay'ee si yaadatti jechuudha bilbila ergaa fi gaafilee gargaraatiin si arguu barbaaddi jechuudha si dubbisuu barbaaddi jechuudha sababa ishee si barbaadduuf jechuudha sababa isiiti kun sababa isiin si barbaadduuf yeroo baay'ee si dubbisuu gaafilee garagaraa si gaafachuu waan tokko bakka sababa gooteetiin si arguu barbaaddi si dubbisuu barbaaddi jechuudha dubartiin nama jaallattu waan akkanaa kana ni raawwatti jechuudha saniifuu dubartiin waan akkanaa qabdu akka si jaallattu quba qabaadhu jechuudha quba qabaadhu akka si jaallattu lammaffaa si dhageeffatti akka malee si dhageeffatti gurra si kennite si dhageeffatti laal gurra si kennite si dhageeffatti waan ati jette san yaadatti yeroo hundaa jechuudha rakkinna kee dhageeffatuun jaalala agarsiisaa jechuudha yeroo baay'ee si dhageeffatti maaliif si dhageeffatti waan ati jette san qalbiidhaan yaada qalbii isiitiin gurraan sammuu isii waa hunda si kennite si dhageeffatti jechuudha si dhageeffatti si galee si dhageeffatti jechuudha sadaffaa siif yeroo amma yeroo ishee irra siif dabarsitee jechuudha yeroo isii siif dabarsitee siif qooddee jaalala ishee yeroo filattee siif ibsiti jechuudha si galee yeroo siif kenniti jechuudha si kunuunsiti jechuudha bakka si kunuunsiti si galee akka argitanii killeen hin cabne wayii argitanii killee tokko gizee harkaan qabattan akka kunuunsitanii qabdanii miti maaliif yoo lafa kufe ni caba jechuudha waan cabuuf saniifuu sirriitti kunuunsitanii jechuudha inni amala lammaffaadha kun jechuudha amala sadaffaa jechuudha amala afuraffaan jechuudha si jajjabeessiti hojii kee abdii kee kaayyoo kee jechuudha kaayyoo kee si irra jechuun si cimsiti jechuudha irratti si cimsiti akka ati kaayyoo kee hin daganne hojii kee hin daganne abdii kee akka ati hin daganne si cimsiti jechuudha dubartiin takka gaafa si jaalatu wantoota kanniin ni dalagdi jechuudha sinigalee wantoota kanniin ni dalagdi bakka kaayyoo kee hojii kee kanarratti sirriitti si jajjabeessiti sirriitti si jajjabeessiti bakka guddaa akka ati geettu ni barbaaddi jechuudha saniifuu dubartiin gizee baay'ee wantoota kanniin gootu akka nama jaalattuuf akka nama kabajju beekuu qabdanii jechuudha isa shanaffaa si amanti jechuun beekaa namni tokko gaafa nama amanii waan namaa godhu isinuu beeytanii jechuudha isinuu beeytan kana isiniin jechuu hin danda'u jechuudha dhoksuu ishee siif qooddii waa hunda siif qooddii amantii bu'uura boruu jaalalaaf si abdatti jechuudha si galee bakka si amanti waa hunda ishee akka taate dhibbaan dhibbatti bakka siif qabdi jechuudha si galee amanamummaa jechuun dammoo bakka guddaa namaaf qabaachuu jechuudha bakka san nama biraatiif dabarsi mallattoo jahaffaarra geennee jirra ka mallattoon jahaffaa maaliin yoo jettan sirraa hin fagaattu fageenya fayyaa dubartoota biroo irratti jechuudha yaaddoo xiqqoo agarsiisti maaliif kunni yaaddoo jechuudha yaaddoo jaalalaati kun jechuudha yaaddoo jaalalaati argitanii maaliif jechuudha akka isinirraa fagaattanii barbaaddu akka namni biraa isin arguun barbaaddu jechuudha bakka xiqqoo jechuudha xiqqooma jechuudha yaaddoota garagaraatiirra sirratti arguun barbaaddu yaaddoota garagaraatiirin gara dubartii haa ta'u gara maalii haa ta'u
wantoota akkasiisan sirratti arguun barbaadu maaliif waan si jaalattuuf waan si kabajjuuf waan waa hunda siif taatuuf jechuudha argitanii dubartiin tana hunoo torbaffaa si kabajji dubbii siif murtii dubbii ati murteessitee fi wanta ati jette san si kabajji si jaalatti kabajaadhaan jechuudha maaliif si kabaji jechuudha waan si kabajjuuf waan si jaalattuuf wantoota ati jette hundaayyuu aamiin gala jette aamiin galatoomi jette sirraa fudhatti jechuudha si galee hin jiru jechuudha kabaja malee siif jirtu jechuudha kabaja isii siif kennitu jaalala isii siif kennitu bakka isii si kennitu jechuudha kun hundi walii qabate jaalala jechuudha bakka jaalalaati si galee saddeettaffaa boruuf si abdati jechuudha boruuf keessa isii si kaatti boruuf jechuudha onnee isii kana keessa banteetni si kaatti boruuf jechuudha abdii karoora boruutiif maqaa kee ni kaasti kun jechuun mallattoo guddaadha argitanii mallattoo guddaadha maal jee isinii ibsa mallattoo guddaadha jechuun wanni kun waan jaalalarraa kan dhufe kan maddu jechuudha dubartiin takka yoo nama jaalattu haala kanaan nama jaalatti jechuudha waa hunda kee siif ta'uuf boruuf si abdatti kabaja siif kenniti amanamummaa si kenniti hojii keetiif gocha kee abdii kee boruutiif kaayyoo kee boruutiif jechuudha bakka guddaa siif qabdi kunniin walitti qabamee jechuudha jaalala ibsaa jechuudha jaalala sinigalee hedduu akka isin gammaddan hedduu bakka akka kennitaniif isiniif laatti jechuudha jaalalli jechuun wantoota xixiqqaa wantoota ifaniin wanta shawwadamtuu miti wanta argitee onneen kee rabbiin ofii isaatii siif kenne wantoota kana godhuu dandeettu jechuudha ofii keetii lafaa kaatee nama kana hin jaaladha jettee hin dandeettu jechuudha wantoota argitee ganama siif kalaqame siif kenname waan ta'eef wantoota kanniin yoo qabaatte itti fayyadamii warroonni dhiiraa dubartoonni amala kanniin qabaatan taanaaniin isiin warra carroomaadha jechuudha carraa guddaa qabdan maaliif jennaaniin waan san nama biraatirraa argachuu hin dandeettan waan ta'eef jechuudha jaalatuun namni si jaalate jechuun namni si jaalate sun dhugaa dubbachuuf inni gammachuu guddaa keessa jira nama hin jaalatamneetu gammachuu dhaba malee namni jaalatame namni jaalatu sun gammachuu guddaa keessa jira jechuudha waan san ta'eef har'a sagantaan keenya kanarratti isinii xumuramaa jechuudha sagantaa bareetii haga walitti deebinee shaashambaa ol goonuu fi har'a dubartiin nama jaalattu mallattoolee 8 kana isinii qabannee dhufnee jirra haga dhuma sagantaa keenyaaf nu dhaggeeffattan galatooma